adoolessa 17 oduu sibuunee Turkii yeroo kana isin biraan geenya. Baankiin biyyaalessaa ergitoonnii fi galchitoonni haaraan akka karaa tajaajila foddaa tokkoon argatan heeyyamame. Baankiin biyyaalessaa ergitoonnii fi galchitoonni haaraan lakkoofsa herregaa baankii biyyaalessaa karaa tajaajila foddaa tokko fayyadamaa taasisu argachuu beeksise. Baankichi komishinii gumrukaa waliin ta'uun ergitoonnii fi galchitoonni eeyyama haaraa baafachuu barbaadan lakkoofsa herregaa baankii biyyaalessaa karaa tajaajila foddaa tokkoon akka argatan tajaajila dijitaalaa haaraa ifoomseera. Tajaajilichi dhamaatii fi adeemsaalee bulchiinsaa hir'isuun hojimaata tajaajila si'ataa ta'e diriirsaa jedhame. Tajaajilli haaraan kun ergitootaa fi galchitoota herrega baankii biyyaalessaa eeyyama haaraa baafatan qofaa kan ilaallatudha jedhame. Galaana Meeditiraaniyaa keessatti godaantonni 50 ol du'uun gabaafame. Bidiruun mukaa qarqara ba'a Liibiyaatti ittiin deemaa turan gara galtee dhiyoo xiqqaate godaantonni 50 bishaaniin liqinfamuun du'uun isaanii akka oolle gabaafame. Maddeen nageenyaa Liibiyaa balaa sanarraa lubbuun kan hafan namoota 10 qofa jechuun ibsaniiru. Namoonni lubbuun hafan sunneen naannoo odola Albardaa Tobruk irraa gara dhiyaatti gara kiiloomeetira 70 fagaattee fi daangaa Masriirraa fagoo hin taanetti argamuu isaanii Reuters gabaaseera. Humnoonni nageenyaa Liibiyaa odeeffannoo namoota lubbuun hafan irraa argatan irratti hundaa'uun bidiruun akka mukaasuun akka fe'atte kan amanamu yoo ta'u imalli isaanii ganama sana gara Awurooppaatti akka ta'e himamaa jechuun dhaabbatichatti himaniiru. Godaantonni bidiruu sanarra turan biyyoota Afrikaa Saharaa gadii adda addaa irraa akka ta'an himamaa ture. Garuu biyyoota kam fa'aarraa akka ta'e ifatti wanti ibsame hin jiru. Wiixata darbeerraa eegalee gareewwan baraarsa Tobruk keessa socho'an reeffa namoota 4 galaana keessaa baasuun godaantota 24 ammoo baraaruu danda'aniiru. Bidiruun godaantota sana fe'attee turte torban lamaaf galaana Liibiyaa keessaa yebalaa akka turtetu himama. Dhaabbata oduu sanaaf maddi tokko bidiruun sun godaantota 28 fe'attee turte jechuun himaniiru. Haala namooma hamaa ta'een bidiruun dulloomaa sanarra haala baay'ee balaa fi ulfaataa keessatti lubbuu namoota 4 darbee jedhan. Namoonni bidiruu sanarraa lubbuun hafan gara hospitaala naannoo sanatti geeffamanii yaala fayyaa akka argatan himameera. Haaluma wal fakkaatuun ji'a waxabajjii keessa reeffa namoota 26 godaantota ta'uu isaanii amanaman erga bidiruun isaanii naannoo Tobruk galagaltee booda hojjettoota balaa tasaatiin argameera. Tobruk magaalaa ba'a Liibiyaa keessatti argamtu yoo taatu humnoota waraana naannoo sanaa to'ataniin bulfamti. Aangaa'onni ba'a Liibiyaa paarlaamaa fi hooggantoota mataa isaanii ni qabu. Magaalittiin waajjira muummee Fiild Maarshaal Khaliifaa Haftarii fi waraana biyyoolessaa Liibiyaa taatee tajaajilti. Kanaadaatti ibiddi bosona qabate amma gama kibbaatiin naannolee Ameerikaa garaagaraatti babal'achaa jiraachuun himame. Sababa balaa ibiddaa bubbeen kutaalee bulchiinsaa Ameerikaa Michigaanii fi Minisootaa fa'aatti balaa uumaa jira jedhame. Lammiileen mana akka hin baanes akeekkachiifamaniiru. Tajaajilli ragaa haala qilleensaa Ameerikaa NOAA odeeffannoo baaseen akka ibsetti akeekkachiisni sun naannoo Ampaar Midwest naannoo Great Lakes gara kaabaatti kan babal'atedha jedhe. Akka giddugala ibidda bosona Interagency Kaanaadaatti yeroo ammaa Kaanaadaa keessatti ibiddi bosona 857 saffisaan babal'ataa jiru. Kanneen keessaa ibiddi haaraan 23 ta'an dhiyeenya kana kan ka'anidha. Akka jaarmiyaa odeeffannoo ibidda bosonaa Kaanaadaatti taateewwan ibiddaa sunneen to'annoon ala ba'aa jiru jedheera. Balaa guddaan kaaba lixa Ontaariyoo miidhaa jira. Aarri achirraa ka'u naannoo Thunder Bay fi Torontootti qilleensa uwwiseera. Aarri haphiin ammoo samii naannoo Great Lakes fi New York irra uwwiseera. Trump tapha xumuraa waancaa addunyaa irratti argamuuf jiru. Fiifaan sanbata dhufu tapha xumuraa waancaa addunyaa garee mo'atuuf qubeelaa akka badhaasu himuu hordofee Doonaald Tiraamp taphicha akka daawwatan ibseera. Ameerikaatti taphattoota mo'ataniif qubeelaa badhaasuun waan baratamedha. Garee waancaa addunyaa mo'atuuf qubeelaan 30 kan dhiyaatu yoo ta'u, qubeelaan 1996 ta'u ammoo deeggartootatti gurgurama. Qubeelicha irratti waancaa addunyaa fi barreeffamni irratti bocameera. Badhaasa qubeelaa sana garee mo'atuuf akka kennan kan eegaman Tiraamp tapha 200 haga yoonaa taasifame keessaa tokkoyyuu hin daawwanne. Ameerikaan Beeljeemiin mo'amtee tapha alaa yeroo taate sanas pirezidaantichi achitti hin argamne. Pirezidaantiin FIFA Gianni Infantino pirezidaantichi tapha xumuraa irratti akka argaman dursanii himanii ture. Pirees sekereetariin White House Caroline Leavitt kanuma mirkaneessaniiru. Taphni waancaa addunyaa bara kanaa Ameerikaa, Meeksikoo fi Kaanaadaadhaan qophaa'e. Sanbata borii jechuun adoolessa 18 Ingilizii fi Faransaay sadarkaa sadaffaa kan falman yoo ta'u, Arjentiinaa fi Speen ammoo waancaaf wal falmu.